Tadhee shantaa bitadhee sigalee waan tokko tokkotti bitadhee birrii sun illee na jalaa dhumatee galuudhaaf immoo giseen galuu hojiin na barbaachisaa jirti sigalee manqasaaqashaa jira na bakka chaalenjii dhuma tokko mansuur laattee naa kennitee heddeetan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Nasraatu bakka fayyaa nagaya keessanii jirtu jabaattu alhamdulillahi rabbil alamin ani fayyaa nagaya kiyya galata rabbi. شوفوا يا جماعة والله لازم نمني يكون نم تكو أكي إني تيادو ما عرفنا إن كان فتول الجودا كان فيه اللي نجرمه اسم رافودم ما نفكر سبحان الله والله لازم نارسيتي مالي في ijoollee babbareedduu sabiyyii kanaan ajalaa bahuu hin geenye jechuudha. Barumsa dhiiftee karaatti waan hunda isaa dhiiftee jechuudha. Dalagadheetan jijjiirama ka sabiyyiin jechuudha. Wallaahi biyya namaa akkatti yaa'u jirtu argaa jirtanii ijoollee keenya. Kun immoo fatiyaan kun yeroo dheeraa akkuma kana boossi yaani maaliif namni tokko hin rakkate namni hin rakkanne hin jiru. Ollaan bultee beekaa akkatti bulee abbaa beekaa jedhan. Namni hundinuyyuu sobeetuma miidiyaa kanarraa fakkeessee dabarsuudhaaf akkasitti yaanii akka waan hin rakkannee wayii of fakkeessee jiraatu jira malee namni kamiyyuu jechuudha. Namni tokko itti tolee jennaan gammadee waggaa 7 waggaa 8 biyya namaa hin taa'u tokkoffaarratti giddiitu teessifti malee rakkinatu teessifti malee waa guutuu dhabdee finnaan ta'a malee jechuudha. Otoo as fiigee achi fiidee akkatti hojjettuyyuu sii guutaan jiru. Kadhaan namaa wanta tokkollee siin fayyadu. Wallaahi kadhaan namaa achillee siin baasu. Hamma kana yaa ati utuu biyya galte jechuun bara nan galate hamma giidoo jira ijoolleen gargaaraniiru hagadhatuma manuu ani garuu gargaarre asalan jaruma gargaareef jira araga gargaaranii miti ijoolleen birrii sanaan utuu biyya galte jechuudha. Namni karoora qabu namni yaada qabu biyya biraa deemti wanti sii rakkisu hin jiru alhamdulillah rabbil alamin ilmoo tokkoon qabu fakkeenyaaf daa'ima kiyya kana galee akka yamma dhiisee deemaa minaamin jechuun waan akkasii wanti sii rakkisu hin jiru. Mataa isii qofittiidha jechuudha. Nagaa rabbiitiin biyyatti galtee biyya isii ilaaltee achi kaatee hatta yoo firii biizaa deemuu dadhabde jechuudha. Konturaata yoo deemte akka barbaaddetti hojjetattee dalagattee milkooftee bakka yaada isii geessi. Umurii kanaanis ta'anii haati ilmoo isii utuu isiin itti boosu abbaa manaa waa meeqa biyyatti dhiifte jechuudha. Utuu ilmoo arguu jira viidiyoo meeqaa yeroo tiktookii kanarratti utuu ilmoon duukaa boossu jechuudha. Akkatti ilmoo ofitti kuttee darbitee dhufuu jirti jechuudha. Kun immoo wanta tokko wanti isii rakkisu hin jiru. Mataa isiitiin of jiraachisuu dadhabdee wallaahi yeroo hundaa yeroo isin akkana boossu maantirii hin qaanfattu subhaanallah rabbiin isii qajeelchu. Rabbiin illee wallaahi isiidhaaf haa kennu waan isin niyyatte kana maantirii kadhaan namaa immoo abadan wallaahi obboleeyyan kadhaan namaa achi isin hin baasu. Abadan jechuudha. Otoo hojjettu ka'aati dafqa keetiin hojjettee akkanatti waa meeqa ta'aa jirtu iyyuu sii ga'uu hin jiru jechuudha. Otuma inni ga'e alhamdulillahi rabbil alamin jechuudha malee rabbiin fayyaa namaa kenninaan alhamdulillahi rabbil alamin bar ijoollee yeroo fayyaa qaban subhaanallah maadiriyaan wallaahi numayyuu nama akka kanaatiif gargaaruun ani akka kiyyeetti jechuudha. Nama mataan siqitu gargaara maaliif yoo jettee kalas nama fayyaa qabu alhamdulillah miskiina meeqa jira boo biyya keessa kan uffata salaatu uffata salaataa uffata shaarbii ofirra buufatee salaatu hin qabne jira bar kan waan nyaatee bulu hin qabne jira bar miskiinummaa gaayyaarraa jechuudha. Rakkataa meeqaatama jira kan hadha waan uffatu hin qabne kan hadha waan nyaatu hin qabne nama akkasii gargaaraa obboleeyyan. Birrii keessan iddeen taanetti hin dhangalaasinaa gargaarsa jettanii akka ta'e birrii keessan hin baasinaa. Hayyee wallaahi laazim mustahiin ani waan akka kanaa kana gannallee xu'anaa badan maaliif rabbii fayyaa sii kenninaan wallaahi namni fayyaa qabu akka ta'ettu abadan akka barbaade jiraata fayyaadhuma qabaannaan jechuudha. Kun immoo wanta isii rakkisullee hin qabdu ilmoo itti boossu hin qabdu. Mataa isiitiin of jiraachisuu jireenya mataa isii qofa jiraachuu dadhabdee akkatti yeroo hunda dhuftee hin boossi jechuudha. Namni kun maal naan jedhaa hin jettu yaani. Baran akkasitti yaani yeroo ijoollee nama qabdu yaani namni waan qabu kennee fi gargaaranii ijoolleen jedhanu hayyee hagaltuu qaba. Mucattiin kun galtee iddoo biraa adeemtu jijjiiramtu. As keessatti waraqatallee hin qabdu dalagattee jijjiiramuuf kanaafuu iddoo biraa deemtee haa jijjiiramtu haa dalagattu biyyatti galchina jedhanii ijoolleen akkasitti maashaallah tabaarakallaa walii galanii jechuudha.
jedhan hogguu sana maal gootee zimmi jettee jechuudha birrittii si fudhatte bashabbashtee achi uffata meeqa qayyarattee qeensa kan ammaa kana ofitti kaa'atte jechuudha lamuu gadi baate qeensati keewwattu sun birrii dabarra mataan ofirra kaa'atan sun birrii dabarra uffannaa akkatti yeroo hunda qayyarattu birriidha kireemiin akkatti yeroo hunda dibattu meekaappiin kee birriidha yaani kun hundinuu akkatti birrii sana qisaasessitee balleete amma birrii sun illee na jalaa dhumee minaamin jette hayyeen yoo gargaare maashaallah bareeda mansuur jechuudha garuu ijoolleen keenya jarri mana midaamii jirtan wallaahi nama kanaa hin gargaarina dhugaa rabbi maaliifi yaani bakka akkamitti akka taate hojjetaartu ofii keetii utuu bashannanuu beektu otoo uffachuu beektu otoo iddee gaarii dhaabbachuu beektu otoo iddee namaa dhaabbachuu beektu diddee of gadi qabdee rakkattee cinqamtee jechuudha dafqitee dalagachuu jirta garuu nam tokko dalagaa sana jibbaa maa ani akkatti kunoo aniin kun siichi amma ijoolleen feemesii ta'uun kun wallaahi laazim musiibaa tokko wayiiti beektanii maaliifi ati waan tokko hin qabdu garuu namni iddee guddaatti si ilaala yeroo akkasitti yaani jarroffatanii bakka babbareedanii dhufanu kana waan jarri waa qaban waan jarri waan akkasii nutti fakkaachuu danda'a garuu jarri waan tokko iyyuu hin qabanu jechuudha wallaahi alhamdulillahi rabbil alamin nu warri immoo dafqa keenyaan hammama midaamishinti beetii akkasanatti dhiignee waan hunda isaa goone akka barbaanne ifatamne tuffatamne ciigahamne nama akka keenyaatiin jennu kuni wallaahi alhamdulillahi rabbil alamin ni qabna jechuudha maaliyyuu gochuudhaaf alhamdulillah hamma tokko hin dandeenya utuu wayitii kanaafuu wallaahi jechuudha jarri mana midaamee hojjettan alhamdulillah rabbil alamin jedha maatii keenya gargaarree ofii keenya waan godhachuu qabnu godhanne maatii kan keenya gargaarranne irraa hafnaan barra akka taadde biraa gargaaruu jirra alhamdulillah rabbil alamin eessaafinneeti dafqinee akkamitti ifatamnee rakkannee hojjenneeti naa meeqa tama jira jechuudha kan waggaa meeqa waggaa 8 waggaa 10 yuunifoormii hin qayyaratin yuunifoormii sana qofaan atta aramnillee yeroo gadi baatullee jechuudha sanaan fuutee gadi baate uffachuun jibbine barnamni sun akkuma keetii bashannanee bakka uffannaa gaggaarii uffatee otuu jedhe itti tola garuu maaliif mana namaati jijjiiramuuf biyyaa bahe miti afi bakka jedhee jechuudha sana ofitti mee sanuma keessatti ofsii dalagata jarri immoo yeroo kaan uffata meeqa qayyaratanii uffatanii waa meeqa ofitti lalaaqatanii arbaa shiriinsaa akkatti dhufu jechuudha yeroo kaan immoo amma dhufanii bu'an si aarsa bara deemii dalagadhu maashaallah tabaarakallaa fayyaa qabda rabbi fayyaa sii kennee fayyaa hankee rabbi sirraan fudhatiin haadha kee immoo rabbi kan jannataa siif godhu haadhaan qabu yeroo hunda isma qofaaniyyaa akkasitti yaani akka garaa nama laaffachuu barbaadde dhugaa rabbi dubbachuuf yaani haraam wallaahi laazim akkuma shari'aa musliimaatti namni fayyaa qabu namni fayyaa guutu rabbiin kenneef kadhachuun haraama rabbiyyuu isa gaafata wallaahi shuhaada bani aadam maatiriyaan yaani namni kun hin qaanfatu bakka namni kun maallaan jedhe kaleessa oromoon na gargaarte hammallee deebitee akkatti miidiyaa teessee boos tayye birriin itti fudhattee hinuma dhuma yooti yaani achumaan daddaftee karoora wayii birriin nama hin ga'u yaani akiid utuu barana yeroo birrii sana fudhattu achumaan qaxxitaa galte jechuudha kalas deemtee waggaa 2 waggaa 3 dalagatte awwana qaata yookiin suudii jirta utuu karoora kan keessan akka barana ijoolleen sii karoorsitee asiliin faareediin faa maashaallah tabaarakallaa mucattiin kun galtee iddee biraa deemtee dalagattu bakka jijjiiramtu biyya kana keessatti dalagachuullee hin dandeessu minaamin jedhanii waan danuu bakka yaada bareedduu kennaafii turan jechuudha yeroo sana namni hundi akkasitti gammadee hayyee taate bareeda jettanii jedhee namni hundi yaada jaraa deeggaree bakka qalbii cabaafii ture achi nan galaara jettee maal jettee kaatee hin dhiifte gala sanaan jechuudha. Gala sana hin dhiifte. Otuu yeroo sana galteetii isiin awwaala yookiin suudii jirti karoora sana akkatti qabattee kalli aadii mana kontiraataa dhixxee hojjette maal ta'a rakkoo maalii qaba? Tokko dhiiftee dhibbaa of feemisii taate feemisummaan faayidaa tokko siin qabu abeefti. Wallaahi laazim am feemisii dheettee of tuttuulte asirra teessee ofumaa keetii bilaasha taate bakka yaani umurii kan kee guutuu akka waan intinii wayii asirraa kadhatta ofii keetiin jijjiiramtu maatii kan kee jijjiirtu yookiin heerumtee ilmoo argattee ilmoo keessatti obsitu yookiin qabaattee immoo qabeenya keessatti obsitu yaamte yaani amma yoomitti qoyi
wallahi laazim kun caarraa ofii waan ofii yeroo silaatti fayyadamuu qabu otuma beeku ofirratti guba otuu beeku jechuudha. Harkaa badee jennaan rabbi nama doodii wallahi yeroo keessan itti fayyadamaa. Har'a fakkeenyaaf taraanfatee haa kun ilmoo qabdi mana qabdi abbaa mana qabdi sun caarraadha. Caarraa ta'eetu immoo fakkeenyaaf caarraa kan kee yoo jaarsa si dhorkee jedhee dalagachuu wanni si dhowwu hin jiru. Biyyi sun sii ta'uu didee gali biyya biraa deemi. Bakka yookiin immoo waraqatuma achi akka taate baafadhooti deemi mana midaamii galee hojjedhu. Takkaafateedha mana midaamii galtee hojjettuun argine hindumaa nyaanii. Akkasitti zimmeedhanii kursii irra tattaa'anii akiidii nama rakkattaa akiidii nama beeloftaa achuma keessatti iyyuu jechuudha. Teenyaan ijoo wallahi laazim biyyuma namaa kana keessatti bar yoo teessi maal nyaatta maal dhuyde wanni ati qoonqaan keetti nyaattu iyyuu hin jirtu. Garuu yoo ofii keetii ofa kaabbaduu dhiiftee bakka yaanii hojjechuun qaba jabaachuun qaba colloomuun qaba jijjiiramuun qaba jettee ofitti amantee jechuudha. An kun maali namni isiin ijoollee meeqaa tamatu booda keenya jechuudha. Fakkeenyaaf fatihaa kana miidiyaa kana irratti ergee arganii waggaa meeqa alhamdulillah nama meeqaa tamatu booda isii erguma isiin miidiyaa kanarra dhuftee akkatti jechuu jammarte jechuudha. Biyyaa ba'ee mana ijaarratee maal jedhee waa meeqaan jijjiiramee ofillee jijjiiree maatii ofiillee jijjiiree nama meeqaa tama jira. Mee su'aal nama danuudha jechuudha. Kanaafuu jennaa yaa obboleeyyan wallahi yeroo keessan hin gubinaa yeroo keessan itti fayyadamaa yeroon keessan dahaaba. Gaafa hati fakkeenyaaf jechuudha akka kana teessee kaatee bakka yaani nan heeruma jettee mookni kaatee heerumtee gaafa sana ilmoo dhabuu dandeessaa. Dhiirrii fi shamarran adda jechuudha. Dhiirri haga fedhe ture yoo fuudhe ilmoo hin dhabu jechuudha. Garuu nuti yeroo muraasa booda ilmoollee argachuu hin dandeenyu. Jireenyi biyya duniyaa immoo yoo akkam qabaachuu miti jechuudha. Wallahi birrii meeqa akkam qabaatti ammas ittiin beekamu malee jechuudha. Wallahi ilmoo jechuun waan hunda isaa caala. Ilmoo jechuun waan ittiin madaaltu hin qabdu bara. Ilmoo jechuun qoosaa miti. Kanaafuu jennaanii ilmoo ittiin safaaxinaati yeroo keessatti fayyadamaa heerumaa daa'imaa argadhaa. Waa lamarraa waan dhabinaa yoo isin immoo isin didee jedhe kalas dalagadhaa jijjiiramaa gaafati dalagattee qabaatte jette wallahi dhiirri ofii isaatiif jechuudha. Maaliif zabanni kun zabana ofii keetii dalagattee ofii keetii ijaarrattee ofii keetii qajeelfattee ofii keetii algaa bitattee kaatee baamana barbaaddattu ta'e isa akka duriitii miti isa akka yeroo jara keenyaatii miti jechuudha. Zabanni dur yeroo jara maatii keenya dhiiratu waan hunda isaa qajeelfatee ka'ee hayyee intala barbaaddata. Ammaan tana garuu dhiirri sun haftee faallaa taatee jechuudha. Dubartii waa qabdu kamana qabdu umurii gaafataan jiru. Umuriin kee hagamii jedhaa hin jiru jechuudha. Qabeenya keessa ilaalaa gaafati qabaattee jijjiiramtee adabattee jette wallahi laazim hadha garagalee akkatti si ilaalletu iyyee si duukaa fiigee hadaraa habiifti jedhee si kadhatee si fuudhaa jechuudha. Kanaafuu jennaan kunillee zabanatu fide waan ta'e jennaan akka zabanaatti buluun egaa dirqama. Wallahi laazim ofin dagatinaa ofin wallaalinaa doodii oon ta'inaa maaltu sin doodii. Ani si aarsa bar yeroo nam tokko bakka yaani of wallaalte lamaanni of wallaalte. Of wallaaluu seedhan wayii akka doodiyoo wayii godhachuu. Hamma yoomitti boosa bara nan boosa bara darbin boosa habiiftii tokko faartii miidiyaa kanarratti boo'uun wallahi faayidaa tokko siif hin qabu. Kuniif sun guddaaniif xinnaan ajaaniif gaariin viidiyoo kee maxxansee fooloo ittiin barbaaddachuu tokko faayidaan isaa yoo jiraate. Inni lammaffaan immoo nama ofitti kolfisiisuu, of xinneessuu, of rakashisiisuu malee wallahi faayidaa tokko hin qabdu. Hin argattullee boossee hin argattu. Amma sun maal jedhee fakkeenyaaf abbaa qabeenyaati nama yookiin immoo guddaa tokko godhee fi bakka akkanasii godha abshirii habiiftii obboleettii kiyya nama jechuu ni danda'u jechuudha. Namni gaafuma yeroo hundi si boo'uu si maal jedhu si arge indoomsi tuffata garaa sitti jabaatayyu hamma duraarra.
ani maal si gochuu danda'a waan danda'u si gargaara malee chaalenjii akkamii si kennaa minaamin jedhe garuu maaliyyuu gochuu fi ni danda'a otuu wayiitii jechuudha fakkeenyaaf garuu namni gaafate yeroo hunda bakka argitetti boosee bakka argitetti maal jettee jettu si tuffata malee garaa siif hin laafu rakkina kee dhoksadhu amma si danda'ame dhoksadhu waa tokko namoonni si godhuun jiru si awwaarradu yoo ta'e malee sitti kolfuu yoo ta'e malee wallaahi laazim dhoskadhu rakkina kee dhoskadhu habiibti. Abshirii jajjabaadhu ofii keetii jajjabaattee yoo jettee bakka guddaa geessaa malee akkatti ganamaaf galgala iyyitee boosee minaamin an akkana ta'ee yaabboleeyyan an akkanaa minaamin yoo jettee wanna tokko faayidaa argatturraa miidhaatu caala yoo sii gala ta'e miidhaati miidhamtu caala kanaafuu jennaa dhiisi obsi sabari dalagadhu sammuu kee irratti waan gaarii murteessi bakka baranaa kana hojjechuun qabu biyya kana keessaa biyyi sun yoo siif ta'e jiraadhu yoo siin taane immoo biyya hojiidhaaf hin taane hojjettee milkoomne yoo ta'e biyya namaa maaf teessa aslan abbuma fedhe ta'a biyya namaa kana wanti nu dhufneef yaabboleeyyanii jijjiiramuuf argachuuf miti kana ta'uu baannaan immoo fakkeenyaaf ati dalagaa dhabdee yeroo dheeraadhaaf teessee furmaata dhabdee itti yaaddee wanna tokko yaanii yoo siif mijachuu didee baaftuu nan kee maalinni biyya keetti deebi'uu galuu biyya keetti deebitee kaatee furmaata danuu jira jechuudha. Yookiin galtee akka ilmoo namaatti deemuu dandeessa. Yookiin immoo galtee haa ta'u maatara abbaa keetti heerumuun ta'in jechuudha yoo riyaan kee dhabde. Wallaahi heerumna yuutuu biyya galteetiif ati aan akka ajaa'ibaa heerumti bara. Nama akka ajaa'ibaatti heerumee ilmoo argatee haadha ilmaanii ta'e taa'u mana. Yookiin galtee heerumtee abbaa manaa keetii wajjin haa ajatu agaaramu ilmoo argattee ilmoo hankee guddifattee jiraachuu yookiin immoo galee biyya namaa kana deemeen of jijjiira kanas ergii biyya kana jettee yaani wanta tokko ofirratti murteessuu qabda biyya isaanitti dalagachuu hin dandeessu taanaan wannati teessuuf hin jiru kanas hin fayyadu yaani haga fedhe yoo teesse hin fayyadu fayyadamuutti hin qabdu yoo hin fayyadamne immoo maal sii godharee biyya namaa kana keessa taa'amu. Faayidaa tokko siif hin qabu taanaan biyya kan keetti gali habiibti biyya keetti galiitii waan tokko ofirratti murteessi bakka waggaa lama jechuudha yoo danate waggaa lama wallaahi waggaa lama iyyuu hin geessu fakkeenyaaf hadha ijoollee mana kontiraataa jiran waggaa tokko keessa meeqa hojjetan biri meeqa hojjetan kana doodiyoo of goote jechuudha biyya yoo galtee yoo deemu barbaade kontiraata dhiisi ijoollee danuutiyyi nama danuuti si jaallataa nama danuutu qalbii cabaa fi fatihaa kana otuu amma biyya galtee ijoolleen akka ajaa'ibaatti firii viizaa hojjechiisanii fi fuuchuu danda'an jechuudha utuma kontiraata namni deemsisu yoo hin jiru fatihaa kana aslan kalas adeemtee akka barbaadde ijoollee mana midaamee hojjechuun isii dabbare dhahidhee akka ijoollee ammaa kana isii nama beekamtii qabu nama waan bakka yaani akka ajaa'ibaatti suuqii wayii yoo banattillee waa wa'ii godhattee illee hatta yoo mana midaamee keessa hojjechuun itti mijachuu dide jechuudha. Nama hojjechuu danda'u. Kanaafuu jennaanii yeroo hundaa sirraa yoo boosse immoo wanta tokko faayidaa siif hin qabu. Biyya sana keessa teessee ammas bo'uunis faayidaa tokko siif hin qabu. Namni maal sii godha? Namni ka ofiitiif of dadhabeera jira yaa jiran. Zaman ammaa kana namni kan saatiif iyyuu of dadhabee akiiran of dadhabee jira jechuudha. Mee ilaalaa hojjechuu jirraa waa meeqa hojjechuu jirraa mana arabaa keessaan baatu garuu wantati jettee wantati yaadde sun siif hin milkaa'u hin geessu jechuudha eddee jette san isuma abdii of turte inshaallah nan godhadha nan ga'a jajjabaachuun qaba jettee akkasitti ofirratti murteessitee jechuudha yoo jetteyyee milkooftee eddee geessa malee kanaaf wannaa yaa obboleeyyan wallaahi ilaa daraa ani wadhaamsa obboleettummaa wantan isiniif dhaamu yeroo keessanitti fayyadamaa yeroo keessan kanatti hin qoosinaa yeroo keessanitti hin safaaxinaa yeroo kan kee kanatti hin safaaxina habeeftii biyyi sun sin fayyadu taanaan qaxxitaa gali si fayyada taanaan immoo irraa yoo si fayyada ta'e taa'e yoo sin fayyadu ta'e immoo waa tokko achi teessee boossee dhiiftee namni illee waan siin godhu sitti kolfa malee. Akkasii wallaahi rabbiin nu haa qajeelchu hunduma keenya rabbiin illee waan si yaadde wallaahi si dhaafa kennu maani beekte
garaasi nyaatti yeroo tokko immoo inni si aarsitu namni tokko yeroo inni yaada dhabu si aarsa beektaa namni tokko yaada bareedaa qabaachuu qaba yaani bakka maal gochuun qabaa maal godhee jijjiiramuun qabaa akkamitti jijjiiramuun qabaa akkamitti iddee kanaa gara biraa irratti qayyarama isa jedhu yoo hin yaadne ati bakka azimmeetteetuma jireenya hadhaa bar isayyuu mataa isii qofaan fatiyaan kun kan isin nama aarsitu maanni beekte ilmoo hin qabdu wanne isii rakkisuu hin qabdu abbaa manaa hin qabdu maatiidhuma iyyuu fakkeenyaaf obboleessa tokkittiidhaa jetti maatiin yaani jechuudha fakkeenyaaf ijoolleen danuuni maatii ofii jiraachisuu maatii ofiitiif kan yaadantu jiran ofirra darbanii yoon ka'e gali maatiin kiyya kun akkanaa yoon ka'e hojii kanarraa bahe maatiin kiyya kun irra rakkatu irraa citaa biriinan akkatti erguuf kana isaa fudhan kana faatu iyyuu jechuudha nama tokko ittiin godhu kunu wanna kana hunda keessaa iyyuu hin qabdu nama si rakkisu hin qabdu ilmoo si rakkistu hin qabdu mataa kan keetiin immoo habiifti hatta biyya Itoophiyaa rakkattuu sana keessa yoo galte jechuudha akka barbaadde quruphiftee zanaafataa jettee nama jiraachuu danda'u garuu maatiri yaada dhabde jechuudha akkasii obboleeyyan wallaahi rabbiin hunda keenya nu haa qajeelchu rabbiin isiidhaaf illee waan isin yaadde